Naguma irraa mata duree how to bypass payment wall to download journal and conference paper kan jedhu irratti isinii qabadhee dhiyaadheera. Innis gaaffii karaa keessoo click quiz gaaddisaadhaan namoota hedduu waan na gaafataniif jechuudha. So akkuma beekamu institutioniin yookaan yuunivarsiitii isin irra jirtan joornaalota warra kaffaltii gaafatan subscribe godhanii hin jiran taanaan maallaqa isin gaafata. Maallaqa sanan kaffalle taanaan immoo isin wanta isin saayit gootan peeperii keessan irratti joornaalii maasaa salphaa irratti wanta warra tola argaman sana fayyadamtu jechuudha. Sun immoo gahaa miti state of the art warra wanna researchii yookaan argannoo dhiyoo kana babahanii argachuu dandeessan jechuudha. Kanaafuu joornaaliin baay'een kanneen takka akka Nature, Cell, Fieldii Engineering keessaa immoo IEE transaction IE access warri kuni hundi isaanii kaffaltii gaafatu jechuudha. Subscriptionii ji'a amma $30 nama gaafatu jechuudha. So kanaafi maloota guddoo lama qabna kan ittiin ituu hin kaffalin peeperii kan joornaalii yookaan konferensii ittiin daawunloodii godhachuu dandeenyu jechuudha. So namoonni baay'een keessan beekuu dandeessu saayitii guddaa lamatu jiru. Kan wanta sana dhossanii goyoomsanii bira darbanii daawunloodii nuu godhanii jechuudha. Inni jalqabaa namni hundumtuu jaallatu saayinsii haabiidha. Saayinsii haabiin namicha dhalootaan Kaazakistaan ta'e tokko maqaan isaa Aleksaandiraa jedhamuun kalaqame jalqaba. Isa booda kaampaaniin biyya Raashaa tokko irraa fudhatee amma isaan to'an godhee jira. Kanaaf jarri kuni hojiin isaanii yoo akka weebsaayitii isaanii irratti booda arguu dandeessu tolaan namaaf dhiyeessuudha. Peeperii fi konferensii peeperii jechuudha. Ofii argannoo qaban wanna takkan qaban advertisements wanna takkan hojjetanii tolumaanii siisteemii jaraa cabsanii intinii gochuudha jechuudha. Dookumentiin akka nama hundaaf mul'atu gochuudha. So amma ammaatti dookumentiin kaffaltii gaafatu amma $48,000 ta'u siisteemii kanaan bahee jira jechuudha. Ka xiqqoo kanatti dhiyaatu immoo LibGen kan jedhamudha. Inni amma kanatti badaa miti. Searchiin isaa kaappaasitiin isaas badaa cimaa miti. So hunda keessanuu akka kana fayyadamtan isin gorsa. Maaliif asirra amma ammaatti wanni na dideen jiru akka kiyyaatti jechuudha. So hunda isaanii searchi gochuudhaa fi dookumentii barbaannu buufachuudhaa fi wanneen kana sadan keessaa tokko qofa beekuutu nurraa eegama. Tokko inni salphaan jechaadha. Digital Object Identifier yookaan DOI peeperii sana yoo Google irratti yeroo search gootan ni dhufa yooma peeperii sana isiniin bannu ta'e jechuudha. So URL sana copy gootanii DOI isa qabu sana document or Digital Object Identifier sana fuutanii saayinsii haabii irratti paste yoo gootanii peeperii sana isinii banaa isa booda download godhachuu dandeessu jechuudha PDF-dhaan. Yookaan immoo maqaa isaa beektanii taayitilii isaa guutuu isaa yoo barreessitanii isinii fidaan. Inni sadaffaan URL isaa copy godhanii gootanii fayyadamu jechuudha. So wanna kana sadan keessaa tokko beektanii gahaadha jechuudha peeperii sana buufachuuf. So amma practically akkamitti wanna kana akka hojjennuun isinitti agarsiisa. So let's go to the browser. Amma fakkeenyaaf asirraa amma weebsaayitiin Science Hub kanadha. sciencehub.tw Taiwan irra isa jiru jechuudha. So yeroo bantanii fuula kan argattu ni jalqabaa asirra boxii kan akka agartanitti yookaan URL isaa yookaan identifier or DOI isaa galchi jedha yookaan immoo title isaa search string isaa seensisi jedha. Mee fakkeenyaaf Google banee kan maallaqa gaafatu mee peeperii tokko haa barbaannu fakkeenyaaf warra research dhiyoo babaan keessaa drone delivery IE paper yon jedha IEEE hundi isaanii kaffaltii gaafatu tolaan wanni bu'uun jiru asirraa jechuudha. $6.30 gaafatu. So peeperii kana banuuf hin deema optimization of modular drone delivery system. So eegguun banuu asirraati descriptionii naa dhufaan. So ergaan peeperii kana banee kanan dubbisuu danda'u abstractii qofa. Isa kan full peeperii kana dubbisuudhaa fi kaffaluun qaba. Signing into continue reading naan jechaa jira waan ta'eef. Subscribing goone taanaan seenuu danda'u jechuudha kaffalaan jiru taanaan. So falli guddaan ani isinitti himee ture tokko asirraa maal jenneerra. Saayinsii haabii keessa URL isaa argannee isa paste asirratti gochuudha. Saniif amma maalan gochuuf deema? Kallattii maaniin kanan copy godha si adreesii isa.
sana didee sana jechuudha. Asiin koppii goone kallattumaan asirratti gashinaa jechuudha. Asirratti home paste godhee amma opening jedhaan. So isa qollofame qulfii kanaan naa banuu deemaa jechuudha. So mee xiqqoo haa jennu. So akka argitan peepparii fuula 8 qabu guutummaa isaatti naa banee jira kun. Hundi isaa peepparii jechuudha. So isinii galeera yaada. So download godhachuuf yoo feetanii asirra batanii ni jirti. Asumaan download PDF isaa godhachuu dandeessu jechuudha. So karaa kanaanii websaayitoota joornaalii kaffaltii nu gaafatanii dudduuba darbinee fayyadamuu dandeenya jechuudha. So akkasuma yoo URL isaan beeknuti immoo intini isaa qofa beennaan gahaadha. DOI yookaan Digital Object Identifier isaa akka kanatti barreeffamu DOI.org kallattii mana adreesii isaa waan qabuufi kanas koppii goone asirra seensisuu dandeenya jechuudha. Directly mana asitti. So let's get out of this. Gara jalqabaatti deemnee asirratti amma DOI dhaan search godhaa ni jalqabaa URL dhaan ture. So amma gan search godhee kun peepparii kiyya tokkodha. So amma asiin banee nami fedhe dubbisuu danda'a jechuudha. Hunda isaa guutummaa isaa peepparii kana. So I hope wanna isin fayyadu xiqqoo argattaniittu jedhee yaada. Galatooma.